Ashama jirtu hordoftoota koo nagaa qabdu baga jiraatanii anillee nagaa kootii har'a jechuudha nama WhatsAppii imo Facebookidhaan biloogoonni tokko akkamitti irraa kaasuu akka dandeenyu isinitti agarsiisaa jechuudha namoonni gariin ni beektu kan hin beekne jira waan ta'eef wanta beekan waliif qooduun waliif dabarsuun bareedaadha isiniin jedha akkuma inni beeku heddummatee jiru kan hin beeknes jiraachuu mala kanaaf akkasitti hubachuu qabdu isiniin jedha yeroo waa tokko barsiisanii haala kanaaf fudhachuu qabdu isiniin jedha akkasittiin akkamitti akka nama biloogoonni tokko irraa kaasuu akka dandeenyu isinitti agarsiisaa jechuudha agadhumaatti na waliin tura. warroonni YouTube koof aaratatan subscribe godhaa mallattoo ishii kana ol kan jetturra godhaa barnoonni hani gadhiisu guyyaa guyyaadhaan simbira gaa jechuudha barnoota haga ammaa isin darbe argachuuf iddoo viidiyoo jettu kana tuqaa seenaa irraa baradhaa viidiyoolee hedduu jira isiniin jedha as keessatti wantoota gaaffii isinitti ta'e seenaa irraa baradhaa yoo gaaffii qabaattan koomentii naa godhaa viidiyoo koo laayik godhaa akka namni argee irraa baratu isiniin jedha gara barumsaatti isin dabarsaa agadhumaatti viidiyoo koo hordofaa na waliin tura. nama biloogoonni tokko Facebook irraan akkamitti irraa kaasnaa warri jettan jechuudha Facebookii keesseenna ergaala kanaaf Facebook keesseenne jechuudha iddoo sarara sadan tanarra xuqnaa jechuudha sarara tuqaa tanarra xuqnaa sana booda jechuudha ol bunnee setting and privacy kan jedhu kanarra xuqnaa ammallee deebnee setting kan jedhu kanarra xuqnaa jechuudha ergaala kanaan xuqnee as keessaa jechuudha ol bunnee kunoo iddoo blocking kan jettu kanarra xuqnaa isinitti mul'ata jedhee yaada asirra xuqnaa ergaala kanaan nu dhufee jechuudha kunoo jechuudha namni biloogoone haala kanaan nuuf baa jechuudha namni nuti biloogoone dura jechuudha nama asirraa irraa kaasuu bilookii sanarraa duubatti deebisuu barbaannu as keessa hamma nama tokko biloog kan godhe kana keessa nam tokko irraa kaasaa akkasumatti gadi xuqxuu jechuudha biloog kan jedhu kanarraa sanaa booda on biloog kan jedhu kanarra xuqxuu haala kanaan nama biloogoota sana irraa ka'aa jechuudha duubatti deebi'aa namni biloogoota sun haala kanaan nama biloogotan irraa kaasuu dandeessu isiniin jedha akkas fakkaataa kan Facebookii sinii gale jedhee yaadaa jechuudha akkasittiin amma immoo jechuudha nama imoorraan biloogoonni tokko akkamitti irraa kaasuu akka dandeenyu imoorraan jechuudha isinittiin agarsiisaa jechuudha imoo keessa seennaa ergaala kanaan imo keessa seenne jechuudha iddoo piroofilii keenya irra xuqnaa jechuudha ergaala kanaan piroofilii xuqnee iddoo seetingii jedhu kanarra xuqnaa sanaa booda jechuudha iddoo privacy kan jedhu kanarra xuqnaa jechuudha mallattoo qulfii iddoo kana jirti isinitti mul'atti jedhee yaada ergaala kanaan nu dhufee jechuudha kunoo gara gadii kanatti gad dhufnee block list kan jedhu kanarra xuqnaa jechuudha gara gadii kanarra ergaala kanaan xuqnee nama biloogoone haala kanaan nu baasaa jechuudha nama nuti biloogoone dura ergaala kanaan nu baasee biloog kan jedhu kanarra xuqnaa jechuudha fakkeenyaaf mee nama ani biloog kana godhe kanarra irraa kaasaa jechuudha nama biloog godhe kanarra mee nam tokko irraa kaasisinitti agarsiisa Duma biloog kan jedhu kanarra xuqxuu sanaa booda ammas deebitanii achirra xuqxuu kunoo jechuudha namni biloogoone sun irraa ka'ee jechuudha as keessa nama biloogoota sana barbaadanii haala kanaan irraa kaasuu dandeessu isiniin jedha kana fakkaata kan imos kan Facebookis isinii gale jedhee yaada akkasittiin amma kan WhatsApp isinitti agarsiisa kan WhatsApp keesseenna ergaala kana WhatsApp keesseenne jechuudha iddoo sarara sadan tuqaa tanarra xuqnaa ergaachirra xuqnee jechuudha seetingii kan jedhu kana xuqnaa
ammallee dhufnee jechuudha as gubbaarratti akkaawuntii kan jedhu kana xuqna. Sanaa booda jechuudha iddoo privacy kan jedhu kanarra xuqna. As keessaa jechuudha gadi dhufnee jechuudha biloog kontaaktis kan jedhu kanarra xuqna jechuudha. Nama biloog godhee waan hin jirreef as keessa waan isinitti agarsiisuun qabu jechuudha. Isin garuu yeroo nama biloog gootan akkasitti jalatti baay'atee isinii dhufa achirra xuqxanii nama biloog goota sana akkuma imoo feesbuukii isinitti agarsiisa sana haala kanaan nama biloog gootan irraa kaasuu dandeessu jechuudha. Asirraa isinii gala jedhee yaada. Akkasitti nama biloog gootan karaa hundaanuu irraa kaasuu dandeessu. Kan imoo isinitti agarsiise, kan feesbuukii isinitti agarsiise, kan waatsaappii kunoo jechuudha. Asumarra xuqxanii biloog kontaaktis kan jedhu kanarra xuqxanii irraa kaasuu dandeessu jechuudha. Kunoo jechuudha iddoo piroofilii footoo akkataatti illee kana dura isin barsiisan ture akkaataa onlaayinii waatsaappii dhoksatan jechuudha. Iddoo kanarra jechuudha asuma jala leest seen kan jedhu kana xuqxanii boodirra godhattu. Kana dura isin barsiisan ture garuu namoonni tokko poostii ani godhe sana laaluu osoo hin taane koomentii jalatti nama gaafatu jechuudha. Haala kanaan everyone irra yoo godhattanis akkasitti jechuudha. Nama onlaayinii irratti akka namni isin argine asuma jala boodirra godhattu jechuudha. Sanaa booda onlaayiniin keessan isinii dhokata. Namni onlaayinii irratti sa'aatii meeqan akka irraa baatan akka irra seentan illee isin arguu dhiisu mala jechuudha. Waatsaappiin sa'aatii nuti irraa baane ni himaa. Deebisee immoo torban ji'oota illee irraa baane waatsaappiin ni himaa jechuudha. Imoon illee sa'aatuma irraa baane agarsiisa. Garuu waatsaappiin sa'aatii ji'a nuti irraa baane guyyaa nuti irraa baane illee mul'isaan mul'isa jechuudha. Kanaaf haala kanaan onlaayinii waatsaappii dhoksattuu isiniin jedha. Kana miti kan isinitti mul'ifee garuu asumaan warroota koomentii jalatti gaaffii nama gaafataniifan isiniif asumaan agarsiise isiniin jedha. Akkasittiin dhoksatuu dandeessu. Onlaayinii keessan illee isiniin jedha. Guruupii kan jedhu kana immoo guruupii keessaa bahuu barbaadan guruupii waatsaappii yoo isin rakkise guruupii kan jedhu kana xuqxanii everyone kan jiru kana my contacts kan jedhu kanarra gootan namni guruupii keessa isin hin gashuu jechuudha fedhii keessan malee. Zim jedhee namni dhufee guruupii irratti isin hidhee guruupii irra isin hin galchuu jechuudha. Haala kanaan kan guruupiis ofirraa hidhuu dandeessu. Onlaayinis dhoksachuu dandeessu. Akkan amma isinitti agarsiise kanatti itti fayyadamtanii isiniif sirrataa jechuudha. Kanaaf akka irraa barattan abdiin qaba. Barnoota ani isin barsiisu kana yoo isinitti tole sheer waliif godhaa, laayik godhaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.